Dhufee sana akka seenee hima. Si nyaati dha akka Si nyaata akka bideenaatti. Ati immoo akka itti walii galle akka namaa akkana godhatta. Ani amma sadii seetiin deemee khalaas deebinee akka jiraattu kana jiraata Umar. Akkas hin jenne. Khalaas ree. Gurbaa agarraan hin baru. Maal agarta ree diineedha kun nama ati beektuuti khalaas. Nagaan barbaadati. Oh, nagaan barbaada haa biyya. Nagaan barbaada. Wanni barra barra jettu maal duba? Nagaan barbaada haa duba akkana si quban qabu haa amma nagaan dhufte. Nagaan dhufte. Eenyuun hin deema nama. Bismillah. Eessatti deemsa? Eenyuun deemta? Dachii dukkana kana keessaa maal goota? Eenyuun hin deema obboleessi kee diineen hin deema. Way. Adeeroo Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkami nagayaa fayyaadhaa jirtaa jirtanii isiniin jechaadha baga jiraatan isinillee alhamdulillah dhuftee deebitee jirti gaa fooziyaatu maal qabattee dhuftee ammas jechuun keessan hin oolu alhamdulillah gaa waan hin qabadhee isiniif dhufe akkumaan gartee edee isiniif mare sanitti fiidiyoo umarii fi ana waliin nu agartanii jirtan gaa akkasumatti illee aywa kunoo diileen qubaa hin qabu gaa kootu gattaa'ee jee maaliif ogguun yoon itti hime odoon gartee waan kanaan dubbadha hin jenneenitti yoon itti hime waan inni naan jedhu hin beeka na dhawaa'u. Saniifin jee hordoftoota dura kaameeraa dura kaayatiin diinees gartee waan kanatti hima gartee waan naafi Umar waliin haasooyne waa hunda narraa qabi an sittiif kanneetiin jira jee gurbaan waan harka isaan akkannee jiruuf kunoo diinee egaa waan inni jiru. Fooziya waan ajaa'ibtu tun waan ajaa'ibaati. Maali? Waan ajaa'ibaati waan ajaa'ibaa waan namni namarraa hin dhayine cinaa tokkoon si galatoonfanna cinaa tokkoon immoo waan akkanaa maal irratti ta'uu dandeessa. Waan irra ta'uu danda'e diinee keenya wauma hundaa'u amma tana sani ji'ee sitti hin dheeressu dubbii walumaan agarra dhuga akka isin aarsitus ni Gurbaan beeka. kuni gurbaan kuni mujirimaa yahudaadha gurbaa inumaatu nama lafarraa fixee ati yoo gaa birraa waa godhuuf deemte malee Na, abadan. yoo birraa waa godhuuf deemte Ani malee an birraallee waa Fooziyaa. godhuun fadhu umarillee akka Yeroo- miidhamuun fadhu birraallee akka miidhamuun fadhu bakka tana idduutti an nageenya kan hin barbaadu. nagee osoo nuti quba hin qabne ati Isin ooftuu kamaaliiti. Isin hundoota keessattuu gurbaan akka maali mootummaa ofirraa sodaata. Isin Oromoo obboleeyyan keessan gaa diina rabbii walii isin godhe mus rabbiillee isin goone kana ifiif gootanii diina walitti taatanii saniifuu gaa nama hundarraa baqateeti na dawwalee ati amma dhagahi waa hunda wana dhageessaa na kabajaatu obboleeyyeeti nama hunda naa sirraa qaba mootummaa fi hooma hundaa'u gartee anaa manguddoodhaan qabee gartee ijoollota keenyaas akkasi gartee na dhagayan waan wal kabajnuuf waa hunda suutaan keessa ibsaa fi waan takka hin sodaatin jedheetiin ballama walii seenne ana amma sitti illee dheereessuun fadhu maaliin barbaadni beektaa ana fi inni ballama waliif seenne jirra edana gartee nama fidadhee namaa wajjin akka mana isaatti deebisu umariif ballama seennee jirra obboleeyyan kiyya isin agartanii jirtan jeetiin yaada diineen kun onlaayinaa hun seenne waan takkaa hun agarre jeetii lola jira an saniifumma diinee waan hin fideef maali diinee if duratti hime odoon Umaritti hin geessine gartee fuula keessan duratti itti himee Umar san bira geessee bakka inni jiru bakka inni jiru san irraa fuunee akkaa kara mana isaa deebifnu je'eetiin diinee fi yaamee diinee harka nan darbin rabbii jee dubbiin guddoon homaa namaan gootu dubbii hin guddisina. Rabbiin nagee isa godhe gurbaan nagee isa godhe arguuf teessa. Ilmaatu fuuneeti kara mana isaa deebisa. Egaa akkamiree Fooziya gurbaan kun waadaa sii galee jira. Naa galee jira waadaa. Akka waan kanarratti amma booda waan kanatti Rabbi hin wajjin deebine. rabbi wajjin ilmi namaa hin amanamu ammoo akka inni edanaan jee sanitti rabbi wajjin sirreef kaayetiin jira yoo ijoolluma ummatuma keessan dandeessee nageen buusuu dandeessee foozi sirreef kaayetiin jira isaan mana dandeessaa naan jee. Foozi Dhaqabadhu wanni taa'e. inni kun waan kana godheef birraatu jaartii isaa fuudhuuf itti talagalee jira aruus godhachuuf amma itti qophaa'ee jira kanaaf inni waan kana arkee birraa kana karaa irraa meessuuf harka Hin kanne malee Hin meessu. waan kanaaf miti. Hin meessu. Ani ammoo daawwattoota hordoftoota kiyya akka boodinarra ilaalle fooziya akka gurbaan kuni nama duratti waadaa sii galee siree waan kanatti hin deebi'u arra Waliin boodina garraama. narraa guutuu jee waadaa sii galee jira moo kam Amma bara odoo mana ani isaa egaa ammaan tana wayin sii mala geeffadhu yoo inni akkanaa fi akkana kayyajjoo ta'e siree keeysaan baasaan. Bar walumaa argumte. Ee keeysaan baasaan Walumaan siin argu jedhe. rabbi Kalaas. baasuu tanaaf jinni mee nurraa qabu. Kalaas. Rabbi bishaan isin iddoo taana isin hunda keessanuu. Kalaas akkas Waliin taanaan agarra akkas umaris. taanaan rakkoon qabu ani waan ati naan jette obboleettiya harkas hin darbu ammoo gurbaa kun yoo harka akkanaaf akkanaa jajjaajee Hin jirtu inshaallah rabbi wajjin. soddomaniin keessa baasan. Akkasii hordoftootaa Akkasii. fi kabajamtoota kiyya diinee yeroon duraan Umar je'ee fuulli isaa iddoo takka garagalee jira. Saniifuu anama iddoo gartee Umar jiru saniin naa fi diiniin deemneeti akkasii waliin deemnee waan irra geenyu hunda walumaan agarraan isin hin obboleeyyan kiyya hamma bakka san geenye gartee waa hunda waliin irra geenyu nafaana turaan isin hin jaa insha Allah waan khayriitii walitti dachaana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. No, furdi. Dachiileen dukkana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya, akkumaan isinin je'etti kunoo gaa amma manarraa baaneetiin bakkaan isinin jeessan bakka Umar jirutti anaa fi diineen deemu jirra. Obboleeyyan keenya, gaa gurbaan kun eega manarraa bahee ala jiru ture. Bakka inni jiru san gaa walumaan garra dirqama. Gaa diine dhiifama wa'ada waan naa seentu yeroo Umar gartee akka gartee waan hin taane onneen teessi buttee hin dubbanne atu ijateetiin gartaa gurra keetiin dhageessa waan inni je'uus jechuu kiyya. Obboleessi keetti gurbaa kanaa yeroo waan san agare namni obboleessaa hojii dhalate gaa namni hin balleessines hin jiru, balleessee jira. Akkasumas hin jagaa diinee keenya wa'ada naa seente natti garan galin. Kuni bareeda foosii teenya. Innummaan ibsirreessinaan hin baantu. Inni ibsirreessinaan sile ani waan takka wanni ijoon takka illee hin qabu sile ammoo inni yoo ka sirraa hute Ni sirraa. Yoo ka nama wanni toote sile kun rakkoo hin qabu, tamam. Bar jireenyi bakka inni jiraachuuf do'amoo godhime. Foosii dha haati bira dinnaan karaa kan dhufa jirti jettee beekta Oromoon sile. Akkasuma yaa. Gidee isa agarree sile wanni iftinu akka tasgabboinetti sile nu galte inshaallah qottummaa nu kaase. Khalaas, inshallah hordoftoota keenya, akka nagaa kun dachiinis dukkana karaarra jirra. Hamma gartee Umar bira waliin inshallah geenyu nu faana turaan isin ijoo obboleeyyan keenya. Akkasuma daawwattoota hordoftoota keenya, bakka inni galu asi. Asitti Bakki ilmaame. asiin galaa ji asiinitti naatti ilmaame. Asumaan se inshallah rabbi asumaan godhu bakka ittiin se yeroo sana akka tokko tokko hin beekne. Dukkana jechiin gala. Ati dubbisa gaarii. Ati dubbisa. Yaa sagalee ta'e dhageessisin ati. Eenyu? Maal? Ana Umar yar. Haa, Fooziyaadha. Ay bani narraa. Yallaa. Ala. Hordoftoota afaan qabatee mul'atu keenya egaa banu jira olaanurraa. Dadde dadde. Eenyu? Ana Umar siin hin jenne, bani narraa. Ni turtee bar. Een turre kaayina wama ajaana tursiiseeti see. Akkamiin? Nagayaan. Fa Umar, akkami kan bakki jirtu tun nama tan maal kan dachii godo godo bismillaahidha. Maal jirtu? Eenyu? Maaf kana godhatare maal? Amma maali? Gurbaa waa hunda keessa ibseefiitiin jira. Maal sii goota? An nagayaaf hin dhufin jee malee. Hayi kana gamasaniif dhufe waa hunda keessa ibseefi mana keetti si galchuu dhufne kan obboleessa keetii miti ba'a. Umar, maal kana godhatare? Duba yeroo dura. Ati waa danaa seente moo waa danaan seen? Seeni. Nagayaaf hin deemanaan jettee. Seeni. Kalaas saniif obboleessa keetis keessa ibseefiitiin akkasin nagayaan naaf inni mana keessa si deebisne inni dhufne maal maaf kana godhatamaa Ah, garagalte? biraatii miti. Waan biraa maaltu jira? Adeero. Maaltu jira? Akkana rifatteen babbaaragin karaa obboleeyyan kee hunda walitti nageessi godhaanis hin jeeme. Maal Nagaa taate? barbaada. Nagaa abduu Aha. Foozii laali. Ati. Kabajeen gaarii. Laa ammatti gizee laaltu nagayaaf dhufe moo nagaya amma isaas addaasiseetiin atillee si addaasisee nagayaan akkasi kootu diine afaansaa garta jeeniti badal silaa dhiifama obboleessa kiyya diine jettee itti maramtee miilarra buutu akkana godhataa Umar. Duba waan hin dhufeef hin beekne kan nagayaaf. Waa takka hattaa yoo si jeessu dhufellee dhiifama jechuun ni qabda diinee miilarra buutee. Foozii foozii. Eh. Sanii miti beektaa? Umar ammallee Umar ammallee seenee. La la, akkasii miti, akkasii miti. Hadhooytuun hadhooytuun ammallee keessan dhawa. Umar, bakki amma bakki amma dhaabbachuu jirtuunis waa bakkaa mititi. Dhiifama amma diinee miilarra bu'ii jee waan rakkoo hunda goote akkatti nu aarsitee jirtu nu hunda ni beekta. Hee. Habiibii kiyya. Amma laal. Dhageeffadhu. Nagee barbaadda. Nagaan barbaada. Nagee ni feeta. Dhageeffadhu. Ayyee. Bishart. Sharti irratti. Sharxuma feetee Shart ofiiti. sharti irratti. Sharxuma feetee ofiiti. Sharti nuun seenta. Ee, ni seena. Dhageeffadhu gaa Ta Foozii. duraan dura mee diinumaanuu dhiifama jee. Dhaabbadhu. Akkan jirtu dura diinumaanuu dhiifama obboleessa kiyya Foozii jee. dhaabbadhu. Foozii Maaliin dhaabbadhu. dhaabbata isa diine? Na- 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 Bika tanarraa achi aana isa Dhageeffadhu. gubbaan bakka tana mee juma qabiyaa diine bakka inni jiru mee hordoftoota keenya isaanuma argu. Faanatti deebisan bakka tana Dhageeffadhu. anuma qofaas anamaa siime maal. Dhageeffadhu. Umar. Dhageessa. Habiibi. Ani sele ati sirrooyinaan sele ati if deebinaan karaa jirturra sele Deebi'eetiin jira habiibi. Ani waan na sodaatu takka illee hin qabdu. Kalaas Tamam. gurbaa san qofa garuu. Dhageeffadhu. Gurbaa san. Dhageeffadhu. Gurbaa sanii wajjin itti dhiisite. Amma alaa sharti nu wajjin deemta mana keessa deebisna. Shartii feete naa fidan niin deebi'a mana nagayaan barbaada. Nagee barbaadame? Eh. Tamam. Foozi. Akkuma waliin dhageenyetti. Ayyee. Sele jarri waan addaa keessa jiran. Ayyee. Kumsaarii fi birraanuu waan addaa keessa jiran. Ayyee. Sele kanaafuu inni wanni inni barbaadu sele Nageenya akkaan barbaadu. ta'uuf akkaan Akka ta'u malee hin akka malee hin ta'u ta'u. Manuma isaa deebi'u. Mana isaa deebisne sele Rakkoo biraa waan keessa birraan seenee bara. waan biraan oofu kana sele Ayyee. Tartiibaan birraa heeraa seeraan gatteessine. Aywa, Akka waan kanarraa Ati waan ati jiran tun dhugumaa silaa gizee quba qabdu bara nama waan tana dhugumattuu irraa. Dhibbarraa dhibbatti dhugaadha. Dhibbarraa dhibbatti dhugaadha. Dhageessaa? Hee, aboo dhageeffadhu. Birraa. Waan fedhanittu haa jiraatani. Seera dhageeteeroo. Maal jette? Laal, ani achi naqa biifata naqa biin beeku. Nagee ni barbaaddu moo hin barbaaddu? Aboo, nagee barbaannaan harka qullaa dhufeemi. Nagee ni barbaadame? Nagee ni barbaadame? Eh. Kaanee ammaan tana si fuunee mana keessa geessina. Rabbummaan nurraa akhiree haa godhu. Jarri waan fedhanitti yoo jiraatan seena akka hafuura hin baasna. Ana. Dhiyaati. Eh, dirqama sirratti Harka haa keenya barbaadu. harka keenya ni dhumta. Niin dhume. Ni Niin dhumta. dhumaa hojii isa mana dhufee harkan akkanneen. Kanaafuu laal, dhageeffadhu, booda seena maal na fannistu naan hin jedhan. Anummaa ammaa afaan nagaya sochaasu kun seena akka butitti hin tuma wallahi. Ani waa takka hin jiru. Ee. Gurbuma san qabnaan waan itti yoo san irraa qabnaan Eewa. ani waa takka waliin hin jiru. Khalaas. Dhiifama asillee gaafadhe, nama itti balleessu hunda dhiifama gaafachuun narra jirti. Sirra jirtiimi? Eh. Waa. Narra jirti. Wa'ada kan. Ee, gara Wa'adni dhiirti beektee wa'adna namaa galtee nama jijjiiramuun umar qaanyiidha. Oromoo maal jettu beektaa? Dhiira ballamaadha. Salaamoon ni kaayida itti beeke. Sirri. Kanaafuu yoo ka ballama kana diidu taate sire Hin diigu. naafeti guyyaa san wallaalla. Hin diigu, hin diigu. Akkasii alla. Eenyu gosa? Eenyu? Eenyu? Jireenya kitaaba eenyu? Diineedha? Seenee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Awwa diine, maali gamaa si fide? Awoo, seena, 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 seena. Maali maali hoo? Maal kun maal? Ati isaa Rabbi si fidee? maal si Rabbi si jedhee fidee? wallaan egaa. Dhageeffadhu seera. Rabbi fidee, alhamdulillah. Dhageeffadhu. Gaddaay. Umar. Gaddeessa. Maal siin jedhe? Ati maal si Gaddeessaan jedhu ta'an. Maal siin jedhe? Waa inni barbaadu haa himu. Maal maal barbaadu? Alhamdulillah jee gaddaay. Sharti olii senne. Shartii olii senne gaa. Olii senne mi? Egaa. Suuta diine awwaan tana nageenyaan buusuu deema miti. An nagee fedhaan jee. Dhiira ballamaadha. Dhalaan ni kaayida siin jenne. Nuti gaaboo hordoftoota keenya Kanas akkuma dubbii nuti aflaan keenya kanaa jee nuti Gaddaay jee gaadii nurraa. Ni dhufa jechuun alabatiinis Waan feete harkaa jirta. Namni kun fedha isin afaan dubbatti maal qabu? Gaddaay isa umar nurraa. Gaddaay kanaas si jee. Maal Maal La, Muhtaarin dubbisa kutu. Maal jettaan Maal mukaan? iboo? Buugattaa. Gaddaa yeroo? Anuma dubbisa. Naaka seentee jirtaa, alhamdulillah. Waan jiru dhagee, waan jiru dhagee. Boo gattaa naaka seentee jirtaa. Waan fedhe ajoo. Gattaa hin siin jedhe yeroo. Waan fedhe ajoo si Gattaa, gattaa, gattaa. Qabbanaa gattaa. Naaka seentee jirtaa. Kabiraan nagin gaaboo nagee jennee. Ati maal Sabu, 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 sabu. Ati usee. Sabu, sabu. Sabu, sabu. Isa qabu. La. Awwa. Dhagee. Namtee tola namtee. Sanoo afaan diimeeffattee kana sharraatanii waaman akka ta'u gaafatanii birraa. Birraa. Waan fedhe nana afaan diimeeffattee mana Waan keenya facaasuu hin danda'u. Inta firatti Waan keenya. Waan keenya.